Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa, tajaajila sabaa madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee, si simanna ol kaanii gammannee, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa irraa kanaan walumaan nu gahe. Har'aas barnoonni keenya barnoota fayyaa irraa kutaa 62 irra jirra. Kutaa 62 irra jirra. Barnoota irraa kana keessattis muka guddaa tokko kan bu'aan isaa akkaan hedduudha. Sanirraa akka gaariitti akka namni irraa fayyadatu. Saniif akka gaariitti har'aas itti bobbaanee jirra. Nu wajji itti bobbahaadha. Akka gaarii bu'aa irraa buufadha. Kana mo'inni kunis muka cufaa'uu akkuma jennu egaa afaan Oromoo qofa godhuun gartee hin barbaachisu. Afaan Oromoo qofan ta'u cuftinuu mukaati. Maaliif mo'inni gariin ka biyya Oromoo keessa jiru, ka biyya Oromoo keessa hin jirre, ka aalamarraa gartee biyya addunyaa hundarratti gartee gaa fayyadamuutu jira. Kuni muka akkasiiti jechuun muka guddaa gartee akka gaariitti addunyaa irratti namni itti fayyadataa jiru. Warri amma dura hin beekne sararraa haa baratu. Kana mo'inni kuni muka guddaa tokko maqaan isaa Sunoobar ka jedhaniin, akka afaan Arabaatti Sunoobar ka jedhamu. Ammas hadiisa sahii hadiisa Bukaarii Muslim keessa akka dhufe dubbatamuun isaa maqaa arzati jechuudhaatiin ka dhufe jechuudha. Arza takka ruz numa jettiin Arabni. Maaliif firiin isaa gartee adaadii qaqalloo gartee akka ruuzaati. Sanuma achittuu maqaan isaa yani arza ka jedhaniin takkaa'uu sunoobar ka jedhaniin. Sunoobarii fi arzaan tokko yogguu jenne tokkuma jechuudha. Gariin dhakki sunoobariin muka biraati, arzaan hadiisa keessa dhufees bakka biraati, waan biraati jedhanii waanuma tokko jechuudha inni kun. Ibn Qayyim faan Tibba Nababii keessatti kitaaba isaa fayyaa yaani waa'ee fayyaa irraa kan dubbate san keessatti baaba Hamzaadhaa yookiin baaba Alifitti fideeti isa ka dura dubbateehu arzaa jedhee ka dubbate isa jechuudha. Wahuwa sunoobar jechuma. Sunoobar jedhaniin afaan Oromootti ni jira yoo jenne afaan Oromootti hin jiru waan kana jedhaniini. Hogguu barannu immoo woleensuun hin jedhani maqaan isaa woleensuun muka biraati jechuudha. Namni gartee sunoobar woleensutti gartee ka duraan hubatee jirus akkasitti kan utuu baranne la sanii miti inni sunoobaruma jedhaniini maqaa kunoo afaan Arabaatii fi afaan Ingiliziittis itti barreeffameeti jira. Barreessinee kan namni irraa fayyadatuuf. Mo'inni kuni muka gartee beekamaa jalqaba duraatti hadiisa Bukaarii Muslim hadiisa Abi Hureyraa keessatti dhufe. Nabiin alayhi salaatu wassalaami muuminaa fi munaafiqa hoggaadha ibsu takkaa'uu faajira namaa kaafiraa kan hundaa'u hoggaadha ibsu fakkeessu fakkii yaani muuminaatii fi munaafiqaa muumina hadiisa Abi Hureyraa hadiisa Bukaarii keessatti yani waan namni facaafatu mishingaa midhaan gartee qacaleetti fakkeesse jechuudha. Kasanuun cimin mu'minni يعني مثل المؤمن كمثل الخامة من الزرع. Fakkiin gartee nama Rabbitti amanee akka midhaan qacalee gartee waan namni facaafate mishingumatti fudhadhu qacalee. Khaamaa jechuun algadda arratibaa janjiitu allayyinaa muka gartee jiidhaa, yani midhaan namni facaafatu qacalee mukaa miti, mishingaa jiidhatti fakkeessi jechuudha. تفيئها الرياح تقيمها مرة وتميلها مرة أخرى. حديث لفظ أدى أدى في حديث بخاري مسلمي. Kan qilleensi hoggaadhatti dhufte taraa takka gamana dabsitu, taraa takka gamas dabsitu, lafaa ka'ee gamaa gamana bitaa mirgaa ka gartee gamaa gamana dabu midhaan qacalee amma dura hin jabaatin qolloo mishingaa fudhadhu kaa'ati kana beeku. Muuminni haalli isaa akka saniitii maaliif kadeedamaadha, mokkoromaadha, balaa adda addaatu itti dhufa. Isaattis, ilmaan isaattis, horii isaattis waa hedduudhaan gartee yani rakkina adda addaatu balaa adda addaatiin gartee gaafa deedama. Kuni maal namaa kenna ogguudhaan ulamaan hedduu dubbatanii balaa akkatti irra dhuftu yookiin kadeeddaa isatti dhuftu tana cufarrattuu galata harkata jechuudha. Mokkoromee asirratti gartee yookiin kadeedamee diriirraa buufti tun cufti nuuhu. Kana munaafiqa hoggaadha nuu himu ومثل المنافق مثل الأرزة لا تزال قائمة على أصلها حتى يكون انجعافها مرة واحدة. حديث بخاري مسلمي. فكي منافقة akka fakkii mukaa sunoobar jedhanii takka arzaa jedhaniiniiti. Muka jabaa taa eega kana diriirte guddattee kana dhaabbatte yoo kufte qilleensi guddaan faan dhufee yoo gartee egaa takkaa dulloomtee cabxe malee yookiin gartee Rabbiin qilleensa guddaadhaan fuudhee torma takkatti garagalche malee inji'aaf waa inqilaa'u haa jennu lamaan lafaa buqqa'uun siidhaa kagamaa gamana qilleensi dabsuu hin dandeenye muka guddaa hojii bakkuma takka garagaltu malee akka saniitii fakkii munaafiqaa. Hadiisa kana keessatti ulamaan islaamaa hedduun gartee egaa kakka Haafiz ibn Kathiir, kakka yani Haafiz ibn Rajab, kun hundinuu hedduu gurraa ibsan. Haafiz ilma Rajab rahimahullahu ta'ala hanbaliidha suni كتاب غاية النفع في شرح حديث تمثيل المؤمن بخامة الزرع، كتاب جاء مقيستي حديث يعني حديث بخاري مسلم، حديث أبي هريرة خنا وقال إبسو أكن جاءني بر حديث خنا خيستي. ففي هذا الحديث جاء حديث خنا خيستي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ضرب مثل المؤمن في إصابة البلاء لجسده بخامة الزرع. Balaa gartee mu'mina kadeeddaa itti dhuftu keessatti akka midhaan qacceetti fakkeesse yookiin jiidhaa midhaan laafaa gartee mantana lafarraa ol ka'ee kan qilleensi gamaa gamana bitaa mirgaa isii garagaggalchuu akka saniitti. Mu'mina hoggaadha fakkeessu ammas faajira badaa namaa muka guddaa arzaa jechuun وهي الشجرة العظيمة التي لا تحركها الرياح. مخا قد قلنس غرغلچون دندني خنص صوفني سنتفكيس ولا تزعزعها حتى يرسل الله عليها ريحا عاصفة فتقلعها من الأرض دفعة واحدة. هم ربين قلنس قداتكو قالت ارجي بكما تكت غرغلچتي موينسum gartee bakka takka jigu malee hagamaa gamana qilleensi kanan goone mu'mina munaafiqa sanitti fakkeessee mukarrarraa dubbachuu teenyu kana guddina isaa yookiin jabeenya isaa asirratti munaafiqni akka kanaati balaa adda addaatiin hin kadeedamu. Diliin cufti walirra guuramtee tan sababa tirkatuu hin jirtu bakkuma takkatti guyyaa qiyaamaa akkasitti gartee gaa hamma dilii gurguddoo adda addaatiin dhufu takkatti jedhee asitti hedduu ibsee. Mu'minni tuni takkaawuu mukaa sunubari وقد قيل إنها شجرة الصنوبر قاله أبو عبيدة وغيره. مؤمن كوني مخبم مرة دبتشو تينيو خنا قرين كنا مليلاس يعني خنا جيتشو كمان القيم فانوجو ورقرتي حكمان شفتنو جان كنا مؤمن كوني مخا قد جبا جيتشو مخا بيجي أدى خيسا جرو. Biyyooti biyya Shaam, biyya gartee Suuriyaa tan hunda tan keessa, biyya adda addaa hunda keessa ka jiru, biyya gartee gaajiyaa bita Ameerikaa kan hundaa'u, biyya nu keessa jiru tana keessatti illee maasis biyyuma mukuma jiru. Mo'inni kun muka guddaa, firiin isiidha immoo addunyaa irratti kan gurguramtu jecha. Bakka jirutti kan gurguramtu akka kana sunoobar jedhaniini har'a muka kanarraa dubbachuu teenya. Kana gaa hadiisa keessatti dhufee muka gartee gaa guddaa guddaa. Tanaafuu warri gartee mukarraa dubbatan, ogeeyyan gartee gaa fayyaadhaa, mo'inni kun bakka lamatti qoodamaa jira. Kunoo kana inni kunoo muka kana bakka lamatti qoodama, kormaa fi dhalaa qaba jedhaniini. Qismaani dhakaru wa unsaa, kormaa fi dhalaadha qaba. Tannuub jedhanii kormaan saasanii, dhalaan isaa immoo ani kabaala xixiqqaa kafirii xixiqqishootii qadmu Qureesh warra kanatti beeku jira. Guddaa gartee dhedheeraa jira. Walii galaan inni mukakkaan guddaadhaati. Akka kana وهي شجرة عظيمة تبقى مئين من السنين. داود فان muka gartee bara dhibba meeqaatam nama jiraatu muka jaba akkasii wajjin, ammas muka dooniin hundirraa tolfamtu jechuudha bar guddina isaatiif. Muka gartee sunoobar kana muka guddaa isarraa gartee dooniin faan irraa tolfamtu, wanni bishaan keessa deemu suni, sufonni afaan araba jedhamu suni, yeroo duratti irraa kaafni karraa yani tolfamtu sani jechuudha. Kana har'a muka kanarraa dubbachuu teenya, muka isaatii fi firii isaatii fi zeeta isaatiis, hattaa gartee gaa zeetaa fi shamboo adda addaa waa hundaa irraa dalagamaa jira. Kana mo'inni kuni sunoobar jenneen har'a mo'inni kun akka afaan Oromootti inni hin jiru. Kana firii isaa isin garsiifna, bakka iyyuu jira firiin isaa. As nuti Kanaadaa nuti jirru kanaas asumaan achi deemee nama meeqaatamiif bita. Kun olaa firiin isaa tana ni qaaliidha jiga. Ni qaaliidha, akka gaarii qaaliidha. Namni gartee biyya yaani garii keessa jiraatu bitachummaan isaatu ni ulfaata. Garuu immoo bu'aan isaa guddina waan ta'eef jecha firiin isaa amma akkanatti hogguu as ilaaltan dilanaa hogguu xixiqqishoo jira, gurguddoodhaa jira, isummaan walirra. Dilakka asirraa gartan kana dheertuudhaa miti, irra xixiqqoodha. As nu bira as jirti, amma asis nu bira jirti. Kana moo inni irraa dubbachuu teenyu kuni muka yeroo dheeraa jiraatu jecha. Muka hedduu gartee gaa yeroo dheeraa jiraatu, mi'ina mina siniin, akkuma gartee gaa Daawud Faanjoo kana muka gartee gaa yeroo gartee gaa hedduu jiraatu. Kana sunoobar wanni irraa fayyadamu teenyu firii isaati aalama keessatti hedduu, moonni isaatiis akkasuma zeenni isaatiis. Kanaafuu kamtu gaarii? وأجوده الحديث الأبيض الرزين جا داود فان. Firii isaa adaadii babbareedduu tana ulfaataa mizaana qabu gartee madaala qabu kana. Firiin ammoo moonni gaa bara dhibba meeqa jiraata? Firiin isaa hangam takka teesse guja? ولا تبقى قوته أكثر من سنة. Firiin isaa eega gartee gaa oomishaniin booda bara tokkorra hedduu hin jiraattu. Taariika siidhaa yeroo gartee gaarra katabame laaluu qaba namni. ولا تبقى قوته أكثر من سنة. Firiin isaa hedduu bara tokkorra jiraachuu hin dandeessu. Biitti immoo isii oomishtu tagartee hedduu facaaftu biyya Falastiin, Lubnaan, Andalus yookiin Shaam, akkasuma biyya Ameerikaadhaa, Xaaliyaan, biitti adda addaa hunda hedduudha oomishti. Biyya tana faas gaarraa dalagu jiraachuu kan hin beekne malee akkasuma jirti jechuudha. Kana inni muka akkamii sunoobar gaadha jenne, bakka iyyuu hirkachuu dandeessan, biyya faranjii keessa bakka iyyuu guutu kun afaan faranjiitiin irra barreessinee jira. Biyya Afriikaa, biyya teenya hunda keessattis akkasumatti sunoobar jettaniitu bitattan. Akka kana inni muka maali? Dhukkuba gurguddaa meeqaatamee qollaanu teenya. Dhukkuba akka dhukkuba sombaa, mata duree wanni irra keenyeef kana faadha. Dhukkuba adda addaati. Inni oowwaadha moo muka qabbanaa wagguu jenne firiin tuni. وهو حار في الثانية رطب فيها أو في الأولى جل. Inni muka oowwu darajaa lamadaatti ka jiru, akkasii wajjin kawaajiisu jechuumas. Muka oowwaas qabu, firiin tun ammaa firii oowwituudha. Oowwutu eega taate waan qabbanaa cufaaf dawaadha. Kana muka gartee oowwu tokko kammoo jiidha qaamaaf fidu. Kana bu'umatti haa seennu, muka kana hedduu bu'aa hedduu gartee irraa dubbachuu jiraanna hanga 33 takka bu'aa 33 yoo yeroon nu geesse bakkaan geenya oguutaan karatti dhaabuu jiraanna. Yoon gabaabse waa muka gartee gaa toora 30tii miti, hedduu jala yoo deeman waan isaaba hin qabne tana wal keessa gabaabsineeti malee. Kana jalqaba duratti maaliif dawaadha yoo jenne, sunoobar firiin tuni akkasuma moyni kunis الصنوبر يزيل الفالج مطلقا أكلا وطلاعا عن تجربة. Moyni kuni wanni dawaatiif maal yoo jenne, firiin tuni dhukkuba laamshummaadhaa ka jedhan, nama qabbanti dhooytee qaamni isaa laamshawee saniif dawaadha. Akkamitti ni nyaachisan, zayita isaatiis ni dibanii. Namni qaamni isaa laamshawee bakka ga'uu baatus, namni qaamni isaa qabbanti dhooytee kufee jiru kan kufiin ka gartee sossoohuus nama danda'u, honoo firii tana bobbahee bitatee haa nyaatu, qaama isaatiif dawaadhaa fi zayita isaatiif dibachuu danda'a. Kana inni lammaffaadha, as-sunoobaru yuziilu laqwata mutlaqan an tajriba. Ammas moyni kuni dhukkuba afaan nama jallisu, afaan nama dabsu saniif dawaadha. Kunoo moyni guddaan gartan kamma ani firiin isaa keessaa yaatee jirtu kuni maaliif dawaadha yoo jenne, zeenni isaatis zeenni firii tanarraa bahu sunii fi firummaan tun nyaatuudhaan nama afaan dabaniif dawaadha. Garattis ganyaata, zeetaas afaan isaa hadabe san ni dibaa. Kunoo dawaa laqwaa yookiin a'am jallis jedhanii dhukkuba afaan namaa dabsu, dhukkuba gurguddaa ajaa'ibaati beeki. Laamshummaan dhukkuba akkaan guddaati faalichi. Afaan nama dabuun dhukkuba akkaan guddaati, nama meeqaatamiitu chiinachitti hafee jira afaan isaa. Dhukkuba hakimayyoo baatii jaha bira kutee wallaana mucaan takkaa'uu wallaansi isaa ni jabaata jedhan jechuudha. Kan ilmee gartee chaayinaa hundi namni meeqa wakas jedhanii diranii fixanii afaan hundi diimatee rakkina meeqaatam namni kan beeyne jinni dhabe je'ee faa gartee dawaatti godhuu dhabee usee tattaa'u. Kanaafuu kunoo inni zeenni isaa afaan nama dabeef dawaadha. Mutlaqan jechuun nyaatus ni taha, zeeta dibuus ni taha jechuudha. Kunoo moyni sunoobar jedhamu kuni nama afaan dabeef dawaadha. Dhukkuba gurguddaa. Inni sadaffaadha, sunoobaru yuziilu ri'ishata mutlaqan an tajribatin. Ammas maaliif dawa yoo jenne, moyni kun firii muka kanaa nama yaani qaamni isaa lulatu, rafuus taa'uus mataan isaa lulatu, harki isaa kan lulatu, ri'ishaa jedhanii busurtii qabee ka jedhaniin. Kanuma matuma kana qofa akkana loluu jira. Harka kana qofa akka loluu jira. Kanuma hidhiin qoftiin lulattuu jira. Rajfaa jedhaniin maa akimman. Indahu rajfaa gaafa siin jedhan. Gaafa duraatis ri'ishaa jedhaniini. Matuma faa hedduu mataa keessatti heddummaataa, harka keessatti heddummaataa, hidhii kanuma faa dhaabbachuu didee kana godhata. Laalla dhukkubni kun cuftinoo dhukkuba qabbanaati jechuudha beeki. Kunoo kanaaf dawaadha, dhukkuba kan gurguddaati. Inni afuraffaadha, sunoobar maaliif dawaadha yoo jenne, sunoobaru yuziilu lqadara mutlaqan an tajribatin. Ammaas zeenni muka kanaa maaliif dawaadha yoo jenne, nama qaamni isaa hadoodu, nama miilli hadoodu, nama harki hadoodu. Kun cufti dhukkuba walitti aanu laal. Nama kitaaba fayyaa qaree beeku keessatti dhukkubni laamshummaa faalij ka jedhan kanaa fi ri'ishaa jedhanii, khadar jedhanii, laqwaa jedhanii, kun cufti dhukkuba wal jala deemu. Kanaafuu wanni dawaatiif maali yoo ka jennu taate, hadooddii qaamaa san namarraa hochiisaati isa kana bitadhaatti nyaadhaadha. Muka waan takka illee hin qabne itti nyaadhaa, gara kaaniin ammoo egaa namni nu qaaliidha haa isa qaali jechuufi miti. Gara kaaniin zeeta isaa dibadhaa, kunoo nama qaamni isaa hadoodu sunoobbaritti haa bobbahu, zeeta sunoobbaritti isaa bobbahu. Kana ammas lakkoofsa jahaffaadhaatti shanaffaa. Lakkoofsa shanaffaadhaatti sunoobar maaliif dawa yoo jenne, as-sunoobaru yuziilu al-kuzaaza mutlaqan an tajribatin. Ammaas moo inni kun lakkoofsa shanaffaatti firiin isaa maaliif dawaadha yoo jenne, nyaachuudhaan zeeta isaa gartee dibachuudhaan nama kuzaaz jedhanii dhukkuba afaan waliin nama qabu, takka akkamu afaan banatanitti nama hambisu, takka ilkumaan wal ciniintee nama taa'u akkanumatti addaan buqqaafachuu didee waa dhukkuba fooyyeetii miti. Kun cuftinuu anuu kana bira dhufee nama tokko lamaa miti. Kanaafuu dhukkuba kanaaf dawaadha. Kana namarraa kuchiisatti nyaatanii zeeta isaatti gartee diban jechuudha. Inni jahaffaadha sunoobar wanni dawaatiif ammaas as-sunoobaru yuziilu al-yarqaana aklan. Dhukkubni kun ammaasis dhukkuba biiraa yookiin shimbirroo jedhan, dhukkuba shimbiraa ka jedhanii fi dawaadha. Ni nyaatanii zeetallee garteetti dhuguu danda'anii san namarraa kuchiisa. Dhukkuba shimbirroodhaa ka jedhanii yookiin shimbiraa ka jedhan, dhukkuba fincaan nama biicaa godhuu, ija namaa qaama namaa biicaa godhuu, warubbama qatala haakiman kan jedhan namaa hojjeesaa. Kanaaf dawaadha, nyaatan namarraa kuchiisa. Nama dhukkuba shimbirroo qabu kana kennaadhaaf. Kunoo kana gaariidha. Kana bira kunneen inni torbaffaadha. Moonni kun maaliif dawaadha yoo jenne, sunoobar as-sunoobaru yuziilu al-istisqaa'a. Moonni kun maaliif dawaadha yoo jenne, wanni inni dawaatiif wanni beekuu qabdan dhukkuba garaa nama hiiteessu, dhukkuba qaama namaa hiiteessu. La nama meeqaatamiitu dhukkuba adda addaatiin qabamee ifii ogeessaa miti, rakkinni adda addaa irra gayaadhaa jira. Yoo barnoota kana jala namni hordofee manuma isaa taa'eeti ogeessa fiiti jechuudha. Hawaa barreessuu beekuu fi kan beeknes magaalaa bitatu wayi wallaala akkatti dalagatu abbaan Abdallaa himee fi kunoo sunoobar hiita qaama namaa garaa namaa iteessitu. Isisqaa kajan san sanii fi dawatti nyaatanii zeetaa fi firii isaatiis namarraa hucciisa jechuudha. Isisqaa guddaan gosa sadii qaba. Itti garaadhaa ka jennu kun itti qaama cufaa garaa qofaan hedduu garaa hiitawaa fi ja'an malee. Tokko kanuma foonummaan qaama namaa kana guddatanii yogguu qubaan akka gadiran foon keessa ruf jee xiqqishoo dhaabbatee ol deebi'u. Kalamadaa ziqqii jedhanii akka waan bishaan keessa guutaniitti cuqul cuqul gamaa gamana gara oguu garagalee namni hoomaan keessaa goohan garasaa ittiin kana dhukkuba tiruu kanaa kan jedhaniin. Ka sadaffaadhaa xablii jedhanii akka dibbeedhaa oo garaa kan dhoyte dib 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 kaju sadeenuma kana ka fooniitii fi ka bishaan akka waa bishaan garaa jiraniitii fi akka dibbeedhatti gogogaa yoo tuutuman akka dibbeedhatti dib dib juusanii. Kana cufaaf dawaadha. Kana akkasuma yoo gartee garaan hiita qabaachuu baate miilli hundi hiita qabaate waan kanatti haa nyaatu namni. Kunoo akka kana hadii kulluha min al-amraad al-kibaar. Dhukkuba akkaan gurguddaadha achi akeekan. Dhukkuba akkaan gurguddaa namni meeqatti dhibamaa jiru. Kunoo kana. Inni saddeetaffaadha sunoobar maaliif dawaadha yoo jenne, as-sunoobaru yanfa'u lidu'fi al-kula wal-mathanati aklan. Firiin tuni firii san garsiisuu qabna amma ammatti. Firiin tun maaliif dawaadha yoo jenne, firiin muka sunoobar jedhamu kuni nama rakkina kalee qabu, rakkina uffaadhaa ka qabu firii tanatti haa nyaatu. Fardeeffadhu ati ka rakkina kalee qabda siin jedhan firii tana ifii wallaana yoo jette achi deemiitii ni qaali jette, oo qaalee maali jee waa xiqqoon bitatanii. Duuba kana kunoo muka kana fayyadadhaa, firii kana bareeddu tana bar waa muka ajaa'ibaatii bar usseetuma nyaatta. Hangam takka nyaataniin durattuu gara booda dhufaa jira naman dhibumaas. Kana dhukkuba kaleetiif dawaadha, dhukkuba uffaa yookiin afuuffaatiif dawa. Gariin nama afuuffa beeka. Afuuffaan bakka gartee gaa rifeensi gadii tanaa nama mayru san bakka sanii beeka. Kana bakka fincaan itti walitti qabaman san. Inni saglaffaadhaa sunoobar. Firiin tun maaliif dawaadha? Firiin akkana bareeddu tuni. As-sunoobaru yufattitu al-hasaa wa yukhrijuhu aklan. Moo inni kuni dawaa cabtuudhaati. Dhagaa si keessa jira. Ashawwan beekaa gareen namaa ashawwaatu si keessa jira hogguu jedhan. Kunoo isii tana nyaadhu. Akkanuma wajjin eega kalee fi ufaa fi dawaa cobxuun bakka kanaatiif kanatti argamti dhagaanii kunoo waan namarraa caccabsee dhagaa baasu. Inni kurnaffaadha. As-sunubbaru yudcifu al-bawaasiira aklan dhukkuba kintaarotii jaan yookiin yoo huddufoor jaan san waan namarraa laaffisurraa jechuudha. Namarraa ajjeesa jechuudha. Namarraa waan ajjeesu itti nyaadhu namni gartee gabaasuu qabdu isa kana firii tanatti nyaadhu. Odoon oboo qaban qabaanne gama kanaan gartee waa meeqa dalayti gaa'ee isaan itti dhufaa jirraa wayii namni kana nyaate nuu bar waan biraati. Akkasitti dafeellee nama qubsaa hedduu bareedaadha. Kana akkatti seenni guutee taa'uun gartu. Muka bareedaan kun waan baasuuf namarraa ajjeesu inni 11ffaadha. الصنوبر ينفع لأمراض المفاصل إذا كانت عن برد بل يزيل أصلا جن. مون خني فرين تو دواتي نما غرتي ركوبا همنا همنو مهمة همنو مخناتو كنا ركوبا كاكا نجاجو يوخي كوان غرتي غازيني يوخي جيني خيسارمته يوخي غراسون خيسارمته تفكاتو سن isii tanaa nyaatu keessumaa yoo qabbana faarraa wanni kun itti fiddu qabbana irraa dhufaa matumaa huni deemsisa jechuu namarraa. Nama dhukkuba humnaa himattan humnumaa na dhukkuba namni jiru kunoo muka kana nyaadhaalaa sunubbar. Inni 12ffaadha. As-sunubbaru firiin kun immaas wanni dawaatiif maali guujan nama waa lama keessatti laafaadha. Waa lama beekamtu keessatti laafaadha. Muka kanatti haa bobba'u. Maali dhiiroo wanni lamaan? الصنوبر يهيج الشهوتين عن تجربة. موين خني نما نياتا نياتون دندني نياتا بنا في جچو كان مسي قوبس سن الدل نما قوبسا akka kana waan nyaata nama nyaachisu ammas waan fedhinnaa namni meeqaatam irraa rakkatee manni meeqatti diigamu jiru san kan dhibbarraa dhibbatti warri beeku san namiyyuu ni beekaa. Kunoo waan san tolcha jechuudha laal. Hedduu namatti kaasa jechuun akkan. Itti bobbahaadha gara meeqaaf isinii dawaadha muka kana nyaadhaa. Laal kunoo. Yuhayyiju shahwatayni fedhinnaa nyaataa fedhinnaa walqunnamtiidha akkaan nama kaasa kun cufti waan qoratame. Kunoo bitadhaadhaa tokkichaa kana malee oduu himuu baadhe daa'imni namaa hoo nyaatuu hin dandeenyes kanuma bitadhu jennaani da'iifa namaa agartee akka afaan wallaalessanis. Kunoo kanuma bitadhu jennaani akka kana. Inni 13ffaadha. الصنوبر طبيخ خشبه يزيل الإعياء والتعب كيف استعمل. موين خني موينمان إساخن firii malee mooyinummaan isaa kun maaliif dawaadha yoo ka jennu taate akka kana mooyinni kun yoo gartee gaa quncuma isaa baala isaa kana yoo gartee gaa quncee isaa tana danfisan taate fedhan gartee gaa akka shaayii kayfa sumila jedha faan fuutee yoo quncee isaa tana shaayii godhattee dhuyde la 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 dadhabbii inuman gartu namni shaayii muka kanaa dhuge waan takkallee rakkinumaa wayin arku jechaadha dadhabbii waan jedhamu san feetu gartee gaa dhaabbachaa ooli guyyaa guutuudha gaduma teessee shaayii isaa dhugnaan mukuma isaa bitadhuuti shaayii isaa dhugi dadhabbii takka hin agartu jecha. Kunoo muka dadhabbii namarraa kuchiisu akkatti dalagame fedhu zeeta isaa dibadhu ati akkatti jiru qaamni hundi dhukkubee halkan bakka san bulaa namni beeku hin jirre dalagaa ta guyyaa malee ta halkanii ka wallaale ka dadhabbiirra kana dhugi shaayii kana galgala dhugnaan halkanii guyyaa jabuma kanaatu deema kunoo yuziilu al-i'yaa'a wat-ta'aba jedha. An tajriba wanni kun akkaan qoratamee namarraa oofa jechuudha dadhabbii namni qaama namaatii dadhabbii qabu karma fedhettu fedhu shaayii haa dhugu fedhu zeeta isaarraa baasee fedhu qaamuma isaatu isuma kanaa bishaan isaa sanaa dibatu wanni takka illeen hin jirtu jecha wanni kana jabaadha namarraa hochiisa muka gartee hedduu dadhabbii namarraa hochiisu jecha. Ammas 14ffaa as-sunubbaru yuziilu al-quraa'a wad-darana cilaa'an bitabiikhihi muyni kun ammas quncummaan isaa tuni yoo gartee gaa danfisanii. Nama mataa isaa gartee mataan hedduu madaawaa oolu, mataan dhubbaa ta'ee yookiin yoo gartee dhukkubni dhubbaa jiran sun hunditti dhufee yoo jiraate, akkasumaan wajjin xuriillee namarraa baasaa jira saabunuma. Amma dhukkuba adda addaa, dhukkuba kalloo meeqaatamiif dawaadha. Kunoo numa dhiqaniini. Kana moosaati beeki kun. 15ffaa, الصنوبر يزيل طبيخه بعفونة العرق. Moonni kun ammaasiis oguudha danfisanii mukooma kanaan dhiqatan ajaa hurkaadha. وفساد رائحته. Nama ammaasii shurukaa amma ajooytuun irra deemaa ooltu nama meeqaatami beekadha. La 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 la, nama garii kan bishaan qaamni isaa hurkaa waan biraa ajaa biraan salaatuu hin dandeenye kagartee gaa nama meeqaan nu dubbataa jira. Keessuma namaa التمثيل الغذائي jedhanii dhukkubni tokko guddaan jira kan shurukaan isaa ajaan hurkaa sanii namarraa deemtu. Namni akkasii muka kanaan haa dhiqatu. Shurufkaa ajoytu san irraa kuchiisa, hurkaa san irraa dhaaba. والاسترخاء, nama gartee hurkaan laaffise kan hundarraa kuchiisa. والترهل, nama garaan isaa hundi baxat je'eetuma. Kunoo nama meeqaatameetu garaanuu gartee waan biraa takka huccuu nu fakkaata kajuu baran meeqaatame biyya arabaa hunda turre meeqaatamee nu gaafataa dawaa kana. Namni qaamnummaan isaatu jajjabaatuu barbaada. Kunoo inni kuni waan kan hundaaf dawaadha jechuu, hurkaa ajaa'ibaa namarraa kuchiisa, qaama namaallee waan nama jabeessu jecha. Inni 16ffaadha. الصنوبر إذا طبخ خشبه. Moonni isaa ammaa soggaadha gartee kan danfisan وجلس فيه الشخص, namni dhukkubsatu sun yoo keessa taa'u taate maaliif dawaadha oguu jenne, ينقي المقعدة والأرحام وينقي الرطوبات الفاسدة ويحلل العفونات. Manni inni dawaatii moonni kuni dhukkuba gartee bakka sagaraatti nama dhufu baasuura, yaani kintaaroo sanaa taatu sanuma achitti nama gartee sagaraan faan bakki gadi hin ta'aniin tun sagaraa goggoyduu faatti dhufuurraa babbaqaytee jettu rakkina achii namarraa kuchiisa. Kintaarot qabaachuu saniifuu daba jenne duraaniisi nama gadaamessa keessaa rakkina qabu. Ammas nama jiini hamaan irraa yaa'aa oolu hangam hangami gartee gaa namni dhalaan faanta hedduu gartee gaa bishaan akkanaa kanaatu irraa yaa'a jedhanii hangam takka gartee gaa gara meeqaatii namni gaafataa jira. Muka kana muka isaa barbaadadhaadha, bitadhaadha. Akkuma firiin gurguramtutti mooniin inni gurgurama. Kana danfisaniituma usanii keessa taa'an jiidha hedduu gartee gaa qaama saalaarraa yaa'u kanaas hedduu dawaadhaaf ni qulqulleessa. ويحلل العفونات جان أجا أدى أدى خغرتي قام قدي خنا نما دو هند نمرا خوچيسا هدو كان جبالا. كنو قداميسا وقام غرتي سغرا هنداف ركنا خنا جرتو فاب دوالا. إني 17ffaadha. الصنوبر مونخ إن جعل في عسل طال مكثه وكثر نفعه خصوصا في المبرودين والشتاء. مونخني tuni faayidaa isaa himuu jaamte tuniisi yoo daa'imaa wajjin godhanii kakaayan taate hedduu bu'aan isaa takkaa daa'imaa wajjin namni nyaate jabeeffatuu feetus hedduudha turaa. Daa'ima goonan daa'ima gaa wayitiisaa. Ammas daa'imaa wajjin yoo nyaatan hedduu وكثر نفعه, daa'imaa yoo nyaatan isaa fi daa'imaa wali gootanii hedduu bu'aan isaa waan ibnu kana keessatti kan jabaadhaa hedduudha. Keessumaa warri qabbantitti jirtu daa'imaa wajjin yoo yeroo qabbanaa daa'imaa wajjin isa wali godhadhaadha, usaa nyaadha, hedduu gartee faayidaa namaa qabaa moonni kuni firii tana kunooyi. Ammas 18ffaa, الصنوبر من أفضل الأدوية للصدر أكلا. Moonni kun ammas firiin tuni irra jabaa dhukkuba gartee qoma namaa kana nama qulqulleessu sanirraa jechuun ni nyaatanii waan dhukkuba qomaatiif dawaadha. 19ffaa, الصنوبر من أفضل الأدوية للقروح ذوات المدة. نعم، moonni kuni firiin tun jechuu firiin sunoobartuuni irra dawaa jabaa, yaani dawaa jabaa madaadhaa takkaa'uu madaa gartee eelaan keessaa yaa'u, nama garaa keessaa si madaawe eelaa keessa kanaa yaa'a jaan, keessumaa madaa keessa eelaa keessa saniif dawaadhaa. Ammas dhukkubuma gartee adda addaa ka gartee gaa nama dhufu dhukkuba keessa saniif dawaadha jechuudha. No. Sunoobar akkasitti gartee egaa firiin muka kanaa hedduu faayidaa guddaa qabdi. Inni 19ffaadha, yeroodhaan fixurraa qaba. الصنوبر من أفضل علاج أمراض الرئة أكلا. Wannichittuu mata duree sombarra keenyeefoo dhukkuba sombaa faadhaaf dawaadha. Yaa nama somba himattu, rakkina sombaa namni himatu, kunoo muka kana firii isaa nyaadhu, dhukkuba sombaatiif dawaadha. Lakkoofsi 20: الصنوبر من أفضل علاج الكبد أكلا مطلقا. Moyni kun firiin tun ammaas firii muka gartan kanaa maaliif dawaadha yoo ka jennu taate, dhukkuba tiruutiif dawaadha. Namni rakkina gartee gaa tiruudhaa gartee gaa ka himatan taate, kunoo isa kana fayyadamaadha. Akka kana firii tana nyaadhaa, namni rakkina tiruudhaa himattan kunoo kana. Inni 20: خشب الصنوبر دخانه، aarri muka kanaa، من أجود الأكحال لحفظ الأجفان وحدة البصر وإذاب السلاك والجرب. Maaliif dawaadha yoo jenne, moyni kuni aara isaa kana gartee gaa akkasitti aarsanii waa gubbaarra qabanii gaa akkatti aara gartee namni gaa aarsee cilee irraa baasuu jiraami. Moyni kun yoo gartee cileen isa kana irra jabaa waan nyaara namaa kana tiisuuti, oguu hullataniin waan akkaan ija namaa qarummaas. Waan akkaan ija namaa qaru. Saniifuu namni ammas sosolloqaa ijaa hunda, nyaaraa hunda kanamarraa hochiisu, finniisa ijaa hunda kanamarraa hochiisu, muka kana gartee gaa namni aarsee jiraami. Moyni kun yoo gartee cileen isa kana hedduu barbaachisaadha jechuudha. Waan nyaara namaa waan ija namaa kan qaru fuula kan jabaati. Oguu hullataniin Kunoo waan kana akkaan ija namaa qaru. Moyni kun ammaas inni 22ffaadha. الصنوبر يزيد في المني. Moyni kun ammaas bishaan dhala namummaadha. Waan akkaan ida urraahi. Akkaan beekamaadha. Namni bishaanuma keetu gartee gaa bishaan kee qallaadha. Bishaan utaalaan sun qallaadha yookiin maniyyiin kee qallaadha. Ilmoon ta'u jaaniin sunobbaritti haa bobba'u. Warra ilmoon qabnes Rabbi ilmoo haa kennuufi, nama meeqaatami ka gartee rakkina kanaatiif kana gartee sababaan kanaa kun addaan gugachiisu jirtus meeqaatamii jira. Kunoo namni bishaan saarraa ani bishaan keetu affalliidha jaaniin, kunoo firii tana bitatee yaa nyaatu, gama ilmoodhaatiis kunoo kana jechuudha. Waan bishaan dhala namummaa akkaan guddisu. Inni 23ffaadhaa fixe silaayisi. الصنوبر ينفع لأصحاب مرض السكر. Warra rakkina gartee sukkaraa qabanis isa kana haa nyaatanii, hedduu bu'aa qabaafi. Inni 24ffaadhaa: الصنوبر ينقي من الأنيميا. Nama gartee rakkina dhiiga dhabuudhaa qabu isa kanatti bobbahee firii tana haa nyaatu. Maaliif namni gartee gaa عندك أنيميا jedhaniin takka فقر الدم jedhanii dhiigan qabu hajoo, muka akkas firii akkas bareedu tana garteemi itti bobba'ii. Akka kana nama meeqaatamiitu afaana ta'e akkasitti gartee gaa مكمل غذائي jedhaniitu makka afaan arabattis itti guuraa jiran, kiniinuma gartee dhiigaa maariyyoo jedhanii hanga dhiiga kattina kan jiru takkatti waan uumamaa kana itti dalagadhu kana. Inni 25ffaadhaa fixe: الصنوبر يعمل على تنشيط الدورة الدموية في الجسم يعني. Wanni kun waan dhiiga namaa qaama namaa keessa akka gaaritti akka dalagu godhu irraa jechuudha, dhiiga namaa ida'ee. Kunoo kana. Inni 26ffaadhaa: الصنوبر يستخدم كثيرا في الحلويات. Wanni kun heddummaasiis bakka halaawaa waan adda addaa mi'aawu keessa godhanii hedduu gurgurama. Sunoobar beekamaadha. Hedduu warri kana dalagu hedduu dalaganii ni garte, akkuma lawuzii fa'aas gartee halaawaa keessa godhan, sunoobar hedduu hedduu waan dalagamu tokko jechuudha. Waan adda addaa tan namni nyaatu keessatti kunis bu'aa karaa isatti fayyadataniiti. Inni 27ffaadhaa, dhukkubaaf ta'uu baatu. 27ffaadhaa: زيت الصنوبر نافع جدا لعلاج التهاب الجيوب الأنفية. زيت ساتي سن غرسيسي زيني muka kana maasit firii tana maaluma akka heddummeesse zeeta sunoobar kana malee zeenni isaa kunoo laala. Kunoo zeenni sunoobar maaliif dawaadha yoo jenne, tokkoffaa duraa dhukkuba funyaanii, funyaan keessa nama ajaa'u, funyaan keessa nama madaa'u kana usaniituma keessa ol naqanii wahin godhaniituma nama keessi madaawe saniif dawaadha. Inta kal juyuubu lanfiyyaa naan jedhani, funyaan kee kana madaa, namni gariin ka funyaan isaa ajaa'u akkanaa kanaa jiraa miti. Hanga raammoon itti galtee karaa raammoon keessaa bubuute beeyna kana bira dhufe raammoo jahanna keessaa beeka jiru. Kanaafuu dawaa adda addaa namaa kennina. Kuni qoricha nama funyaan isaa keessi madaa qabu, akka if tuquu hin dandeenye, hattaa nama garii keessa madaan oguu dhufte gubbaarra madaatiin itti mul'atti. Kanaaf keessa isaa san wahiin godhee akkanatti olaa kaayu, wanni kuni kunoo dhukkuba funyaaniitiif dawaadhaa fixee. Kana ammas 28ffaa, zeenni isaa maaliif dawaadha yoo jenne, zeetu sunobbari cilaajun naafi'un lirrabwi. Zeenni isa kana akkuma shaayii keessatti namni yoo godhatee dhugee, nyaata keessa yoo godhatees, yoo kanumattuu isa inni zeeta isaa dhugees, nama hasmiin yookiin hafuurri cituuf dawaadha. Warri gartee hafuurri isaaniitti citu zeeta kanaa bitatanii guutuu addunyaa irratti bakka meeqa bakka feete jiraattu ni bitatta. Kunoo kanaaf dawa jechuudha. Inni 29ffaadhaa fixee, زيت الصنوبر نافع لأمراض الجلد كالصدفية وحب الشباب والكذيمة والجروح طلاء. Zeenni waan kana wanni dawaatiif dhukkuba coraadhaa, dhukkuba kalloodhaa, nama gartee Rabbiin faan itti baate, nama gartee gaafa inni faan iddoo yaa'ee, akkasuma ekziimaa jedhanii yoo hasaasiyyaa jabduu qaama isaa bakka biraa nama gooti. Madaa adda addaa cufanuma diban, kunoo dhukkuba kallootiifis dawaadhaa, dhukkuba coraatiifis bitadhaatti fayyadamaadha. Nama meeqaatamii namni gartee hasaasiyyaan yookiin simiijiin rifeensa jalaan baaftee namni meeqaatam rakkina gurguddaa keessa jira. Kanatti haa fayyadamuu namootu. Kunoo kana inni 30, زيت الصنوبر ينفع لالتهاب المسالك البولية. Zeenummaan isin gartan kuni nama yani fincaan gubaa faa qabu, hedduu ogguu fincaan faa gubaan itti dhagayamu, zeeta kanatti haa dhugu, irraa qabbaneessa. Kunoo kanaaf dawaadha jechuun rakkina fincaanii, gubaa fincaaniitiif dawaadha karaa kana. Inni 31, زيت الصنوبر, zeenni kunoo yani isin gartan kun يخلص من حصوات المرارة. Hadhooytuu keessatti yoo dhagaan nama dhufe dhagaan caccabsee baasuu jira. Zeenni kunis akkasumatti keessaa yaasurraa jechuu, dhagaa gartee hadhooytuu kiisha xiqqaa tiruu gubbaarraa san kunoo dawaa isaati. Nama meeqaatam saniif jecha gartee gaa baqaysanii ifin baqaysanii waan akkanaa ka uumamaa bareedaa kanatti dalagadhu, yaa nama rakkina akkanaa qabdu akka kana. Inni 32ffaadha. زيت الصنوبر نافع لضغط الدم المرتفع. Warri dhiiga ol ka'aa qabus kunoo zayita keessan zayita kanatti dalagadhaa, wayirra buufadhaadha. Kunoo kana finne kana. Ammas inni 33ffaadhaa fixe, kanarratti hin fixa. زيت الصنوبر نافع لأمراض العضلات والمفاصل طلاء. نما مورجين ركوبو، نمني همنيتين أدى أدى ركوبو، زيت خنا زيت magartan kanatti qaama isaa dibachuudhaan waan adda addaa gartee bakka isa laalattu hundatti dalagachuudhaan itti haa fayyadamu. Kunoo zeenni kun akka kanatti dawaadha, waa meeqaatamiif dawaadha. Ammaaf har'aaf asuma irratti hin dhaabaa. Dhiiroo, وما أضرار الصنوبر ja. Firiin bareedduun tun rakkina ni qabdi yoo jenne, Daawud oggaadha deebii godhu, وهو يضر المحرورين ويصلح السكنجبين ja. Nama gartee hedduu oowwa qaamaa qabu, haraaraa jedhanii san qabu ni dhiba, haa ta'u deemaan wajjin haa taatu namni dhuguu danda'a, yookiin khaliifii yookiin bishaanumallee itti godhatu, waa takka illee humaan qabu jecha. Hammi isaa والشربة من عصارته 3 دراهم. Hammi dhugan cuunfaa isaarraa firii haa taatu, kanaas hanga giraama 10 faa hanga sakkani gaya. Firii isaa hoo jennaan, والشربة من حبه 10 jedha. Kun egaa firiin isaa waan qeemaa hin qabne nyaatanii dirhama jechuun dirhama 10 jaanii, dirhama jechuun kun waa isinii galuu giraama 3 fi cinaa akka kana, kun egaa waan qeemaa hin qabne. وطبيخه أوقية jedha. Yoo baala isaa kana gartee egaa danfisanii ka dhugan taate. Hanga uqiyyaa takka hanga giraama 40 faadha dhuganii. Kanaaf uummanni kun kakkanaatii. Kanaaf bu'aa isaa gurguddoo tana ilmi namaatti haa fayyadatu. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. هما برنوت برا غاري ولد ديبنتي نجيت جيرانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulamaan ifaa jireenya toohidaan bareechan biyya keenya kottaa ol barsiise kan keenyaan. Ulamaa Oromiyaa barsiise hammaanaan qabnee jaayaan tatteesse roobaa fi aduu amee be'oobse beelaa fi dheebuu sobsaan dabarse hayyuu meeqa meeqa maddisiise ulamaa faayidaan isaanii ol geessan maqaa biyya keenyallee galmeesse. Harroo fi walloof shuunee dhageesse shee walloo addunyaa dinqisiise mujallaata 40 qopheesse shariinaa ta'ii guutuu barreesse musliimiin numaa jahiin yamdiise. Kanneen fakkeenyaaf isii madeesse malee kitaaban baay'ee barreesse harroodhaa sadii olitti dhageesse shaalii shuneetis yoon odeesse shaliyyii shuneetis yoon odeesse faayidaan isaatis addunyaa ol geesse kitaabaan nawii baay'ee qopheesse barreesse addunyaadhaaf dhiyeesse isaan hunda uume yoo dhageesse jaamiyyaa tamtuu eebbisee baase ulamaa otii keenya barsiise. Wajaya muhajalan tatteesse.